Fitinaa kan hunda kan nunaq. Amma itti dawwale. Boyin je, boyin mara dawwale. Itti dawwale. Boyin Itti dawwale. Akkamitti na bu'u kun. dawwale sirriitti. Dhaalaan xiqqollofanii faaxeen alatti eegu jirti jechuudha. Guyyuma isii fuudhan sanuu faaxee hojii jirti. Faaxee hojii jirti hojii fuute. Hojii haatanii faaxee asirraa gusan. Asirraa haatanii mana isaa bikka biraa dheetanii. Eessatti mana kamsi geessan? Mana kamsi geessan? Mana eenyu si geessan? Guyyaa dura si fuudhan mana warra eenyu si geessan? Guyyaa faaxee fi Abiraayim asii si fuudhan eessas geessan? Himi ammoo hin so'atin. Mana eenyu? Mana eenyu? Ati hin beektu mana hin beekne geessan laal hordoftoota. Funduqa jaan fuudhanii mana namaa geessan. Funduqa jaanii haasoon akka funduqa irra barbaannuufi kun hundinuu. Haloo jeen haloo jeen haloo jeen. Kami namni dalagaa kana qaba. Hello. Yaa Ibrahim. Eessa jirta? Birraadha, diineedha, isaan cuftinuu iftuudha mana dhufanii nafa fottoysanii. Birraan manguddoo hunda warra silaa yuutuubara irratti ol hin baane manguddoo gurguddoo Oromoo taafan qal'oo maqaa tana keessa jira. Miilaan itti dhaqeeti aboo waan akkanaatu ijoollee tana hedduu jira. Onlaayinii irra wal baasanii akkana waliin jirani. Dubbiin isaanii talafa dhadhabamtee onlaayinii irra waliin jirtu. Kottaa na dirmadhaa jeeniiti lakkoofsa isaa fidaa jeeni gurbaa guyyaa meeqa manguddoo birraa maqaa kana fidee manguddoo narraa harkattee manguddoo Oromoo galuu niin fadha. Manguddoo narraa harkattee. Qaalittii kana hoo? Qaalittiin tuni maal abbaa isii hoo? Fidiyoo waan na Haqaatutu tume, haqaatutu faaxee akkasi boochise, haqaa dhiiga irraa yaase jechuudha. An silaa sanii ol godhanuu faaxee irrifadhu maaliif hin rifanneef bikka hunda keessa seenti bikka isiin nayne keessa. Arraan tana ifirra hin dhaabdu isiin faaxee ati ifirra hin dhaabdu ilmoo tee yoo namni si jalaa fuudhe takkaa jaarsin kee obboleettiin isii wajji dhuftee ol ta'anii si hiikuudhaaf si jalaa fuudhan hangam takka si guba. Dinkaa Abiraayim eessa jira? Laal. Ilmoo namaa Nuti girrisaadhaan mi? Girrisaa jechuun akkana. Girrisaa jechuun kana. Keessa keessa. Girrisaa jechuun kana. Abrahameeti. Deem kaaftoot kalaas immoo. Waraansillee siraa waxitti waraansa ta'an faayidaa si garsiisan. Dhaadannaa ati dhaadattu san. Kalaas kalaas iftuu ilmoo. Isa lakkoofsa nu kana birraan lakkoofsa kanneen lakkoofsa birraan kaasu yaa Oromoo. Tamaam fattaalummaa gurbaa kana manguddoon gizee irratti dawwalan bilbila hin kaasu. Maaliif? Magaalaa tana keessa ammaas guutuu beeka manguddoo magaalaa tana keessa maaliif na barbaadanii dhimma kam na barbaadanii yoo inni karta qabaate akka Oromoon fannisee jala qabaatu beeka. Ija keessa jira. Kishayyaa jira. Abrahameeti. As kenne Hini kaaboti. Abrahameeti. Hini kaa. Ilmoo fuudhaa iftu ilmoo fuudhaa deema. Iftuu ilmoo fuudhaa deema. Hini. Ilmoo fuudhaa deema. Kalaas. Yalla iftuu. Hini naa. Birraa gadis. Naayin. Hini. Ilmoo haboo ilmoo namaa duute barga. Deema Ilmoo namaa duute. deema afaan. Ilmoo ilmoo namaa duute deema ilmoo namaa fuudhaa deema. Ilmoo ilmoo fuudhaa deema. Boonaallee harka duutuu bahidhanii dibanii. Tokkoon keenya nafne magaalaa guutuun nu bobba'e. Namni intalli Nam tokko mana keessa jiran qophati hin jira ijoollee. Ijoollee tituu nama ammaa karaa deemu yaame. Mucaan tokko nutti ol gore kariimaatu yaame. Nutti ol goree ammaan tana mataa na hidhee jira. Qottoo akka mana geessi yaa lubbutti jira. Waan takka mataa ol qabachuu hin danda'an. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaanaala Birraa Oroo TV. Yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu duraan dursinee salaamtaanni keenya onnee irraa burqe bararee isin bira haa ga'u jennaa ibtu salaamtaa ta'e. Gaadhu hordoftoota. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota Birraa Oroo TV akkami jirraa jirtu nagee qabdanii alhamdulillah rabbil aalamiin warreen birraa komattan warreen birraa arrabsitan arra booda yoo isin birraa faarsuu baattan arra booda yoo isin birraa laayikii okkee malee akkana birraa gootan yoo isin komantii maashaa Allah fi jabaadhu malee komantii hamtu yoo barreessan antana keessa jiru birraan obboleessa keessanii birraan gaarii namaa kanuma akka kalee gartanii sanii birraa jabeessaan isiniin jaa nama yoo nama cinaa dhaabbatte nama cinaa akkana hin jenne jabeessaan isiniin jaa dhaamsa kiyya kana kan isin himu. Maaliif ta'e beektaa an hordoftoonni waan homatees booda waan an irra jiru beektee irra gahanii hin aaron maali beektaa badumarraa na dhorku jiran garuu baditti fakkaatte an ammoo karuma kee karuma nagayaatiin deemu jira nama wajji rabbi kheyrii haa godhu obboleeyyan kee takkanaati amma iftuun faaxeen tumne haqaatu tume malee Aywa. iftuun walaa iftuun hin tumne walaa farahaan hin tumne walaa birraan hin tumne walaa nasaantiin hin tumne maali haqaan nama tumaa jechuu arraan tana miciyoo tana iftuu tana maaltu nama dila kana akkana bobbaaseef haqa isiin qabduutu nama kana hunda dhaabeef jechuu haqaatu nama namaa dhaaba malee Namni ilmi namaa abbaan feete nama cubbuu malee namni cubbuudhaaf hin dhaabbatu. Arraan tana Abraahimii fi iftuun sababa Ameerikaa an duraanuu tanaan isin jee sababa Ameerikaa obboleessi kiyya Ameerikaa haanaa deemu irratti mucaa kana akkasi fuusuu dandeesse ala ooffeeti mucaa muciyyoon saniis an bara isin hime muciyyoon silaa Abraahim heerume iftuu ariihi waraqaa isii kanniifi akkasitti wajji jiraanaadha. Tana dubbiin isii yoo ariite duraanni haal godhatan aruusaa sooratan isii ariidha amma isii ariyee inni hojii deemuuf wanni kanaan daleedu jechuudha. Dubbiin haqaatutu namaaf dhaabbata malee cubbuun namaaf hin dhaabbattu obboleeyyan kiyya. Abraahim waan akkanaa keessa arra faaxeen edoo ol baatee jechuudha. Iftuun akka na tumtee duran na qabanii maal jettee haasofte jechuudha. Haqaatu isii fotteesse. Iftuun na fattoysite. Waan akka Jinniin isii ansin fattoysine jinni si fattoyse yaa wallahi waan an asirraan jecha nama ijjoon La natti takka ulfaatti. nillee arrabsin ammallee haa Ahaa. arrabsanii kabajanitti hunoo ammas as dirra haa nuu dhufan yoo fedhan nuti haqaaf dhaabbanna malee ammallee obboleeyyan kiyya hordoftoota keenya cubbuu wajjin dhaabbannu jechuudha. Abraahim gocha hin taane gocha hiree irra barbaaddachuuti miciyyoo tana laal gaddaa gammachuu keessa hojii dabranii illaa as gahanii qabeenya illee horan Abraahim waan kana hunda irraa deebi'ee jechuudha. Gara galee arraan tan hireecha jaartii isaa tawaa meeqa keessa hojii dabre irraanfatee niin ariyaa faaxeen akkasitti baallii uffattee jechuudha. Anaa waraqaa kannaa fi mee pirrimiin akkasitti isii ol taasisan akkasitti dhiiga irraa haftee jechuudha. San ifii if goote malee obboleeyyan kiyya hordoftoota keenya namni isii godhe hin jiru. Arra silaan tu yalee guudheenu cal jaanii ilmoo nu dhiisanii humaa takka hin taane nuti dheenetuma ilmoo fuudhaan. Haatee fifiidee harakaatu gootee jechuudha isii fi seenaan sababa sarara dhaamuu hin taane. Hodha yoo itti ilmoo Maaltu isii tuqa? irraa ba'a haala wasaalaan. Ilaa harka ilmoo teenya furu dhufte maali annumaa tatiyyaa nan dhaasineewu talama daboodu ol baatee viidiyoo marattee. Kahidhaa san irraa hiikees yaa wasaqticha. Kahidhaa san irraa hiikee fi tahidhaa san isii irraa hiitees feetu dhalaa haa taatu feetu dhiira haa taatu zajaas rabbi si haa kafalu kahidhaa san irraa hiike. Silaa hidhaa sani takkitti tasheenaa qabnu hidhaa san hiitanii maaliif hulaatu cuftanii Laa irraa hula deemina. qollofnaadha dhimma ijoollee isiiti jechuudha. Hulaatu Akkasuma qollofnee dhiinnaan maal ijoollee deemina? ilmaan isiisanii Laakiin jechuudha. nuti Ilmaan san ilmaan laallee akka isiin ilmaan isii fuutee isii boochifnee hin goone nuti ilmaan isii sanii jira ijoollee dubraa jira nuti san hulaa dhiifneetu bira yaane jechuudha. Tamaam. Garuu Silaa har'a isii fi seenaa san bichaa taate hulaatti achumatti qollofanii hulatti biraa ulfaante. deemanii gudii isaanii Takkanaati Nama safa. yaa hordoftoota keenya haqa haqaatu nama tuma nuti nama hin tumne haqaatutu tume haqaatutu faaxee akkasi boochise haqaa dhiiga irraa yaase jechuudha. An silaa sanii ol godhanuu faaxee irrifadhu maaliif hin irrifanneef bikka hunda keessa seenti bikka isiin nayne keessa. Arraan tana ifirran dhaabdu isiin faaxee ati ifirran dhaabdu ilmoo ta'e yoo namni si jalaa fuudhe takkaa jaarsin kee obboleettiin isii wajji dhuftee wal ta'anii si hiikuudhaaf si jalaa fuudhan hangam takka si guba nuti si taatus numa lollaa obboleettii haqaa nu dhaaba yoo si akkas godhanis numa lolla yoo sirra yaadanis arra obboleettii teenya irratti wanni kun yaaddame jechuudha yaaddame nama biraarraas ga'u malti sirrallee boru ga'u malti akkasitti ati deebitee kee isii dhaabbattu garuu Abraahim dhaabbattee osoo hin gorsine Abraahim cinaa kuttee anaa waraqaa kannaa fi safuu qaanyii sirraa qaanyii wanni kanaa sirraa baree dimee waraqaa dhalaan namaa kan teessa dhageenya nuti. Waraqaan teessan akkasi si basheessite kun waraqaan kannaa si basheessite. Akkamiin waraqaan hadhoo namaa kan nuti masalan innamaa jaarsa kiyya silaa waraqaa naa kan nu fadhe yoo na jibbe isa waraqaa naa kan malee dirasuma tuffii ilma namaa naa dhabeetiin waraqaa kanniif jeeni namaa silaa jeeniyu yoo inni jeeni jiraate yoo inni dhugaa waraqaa san kanniifi jeeni jiraate isaas rabbiin haqarraa harrabane ittuma na geessa inshaallah bismillah akka isa godhu abadan Ibrahim Abdallah kalaas yoo nan kaniif akkaan faata godhe san danaan isan goone an garaan kiyyaan maama qabbanoo maaliif tuffii danuu kana hunda isaa fide bakka inna dhalaan waraqaa namaa kannatu ga'u kana hunda ka fide isa akka ilmoon na jalaa fuudhamtee na jalaa yaafamtee ilmoon isaa goona jalaa fudhatee adalaan ta'e jirtu kan yaadu jiru isa yoo ilmaan kiyya kana dhiisiif jee na jalaan fuudhu sii galee Sa kana hunda isaa harka keessaa qaba. isa beekama kun gaafa beekama Laakiin kun. waan takkaan si hima waan siin gahine jira Ibrahim tamaam yoo ammoo ana jaalatte aalan wasaala intala seeraa fura dhabdee yoo an haadha mana kiyyaa sumaan naa wayya. Deebii na jaalla. Balleessee balleessee badiin tiyyaa kan balleessine hin jiru ilma namaatti arrabaa ilkeen kunuu wal dhawanii dhiifa manaa godhe waan hin godhe akkumaan dheengate citee gabbaasatti kaameeraan kiyya arbu shaniin sa'aanuma jira. Manguddoo Oromoo aadaa fi saba qabna. Manguddoo fudhattee balleessitti na galchaa yoo jette haala wasaan hin jaarsa kiyya. Intala san dhiistee ammaas intala san dhiistee. Yaa rabbiin rabbi sirraa haa jaalatu. Awwa ammallee siin Ragaa dhaabbanna. fuula kiyyaa duratti hiikee laa. Ragaa fuula kiyyaa duratti hiikee gartee intala san gadhiisee intala Amiir kaacha fuudhe san yoo karaa guutee dhufe manguddoo Sa Oromoo innummaa nu wajjin jaalatti seeneera. Namarra guddaa jaan innummaa nu jaalatteen sababa hiree mee namni hiree jee ilmoo isaatii fi haa jaartii mana isaa ta'i illaa asiin isa geesse kana ganaa jechuudha. Artistummaa kanaa isii isa taasise irra laffaateeti waa hunda rispoonsara taatee fi bikka meeqaan isa geesseeti waan akkanaa irra waan kanaan nu arsa waa meeqa irratti laffaatee micoon tun akkami kana godhaadha. Arra ilmaan kana yoo dhugu Abrahaam itti laffa'aa jiru iftuu itti laffa'aa jira. Muuziqaa tokko biyya namaa keessa ta'anii hoggaa meeshaatti namaa dhawaa jedhanii maallaqa biyyatti ergan. Birrii meeqa warreen biyya biyya namaa keessa jirtan birrii meeqa istiidiyootti erganii Tolchaniif, dhugaa. Tolchanii fi namoonni beektan. Sirba isaa guutuu Ibrahim Abdallaa sirba torba qaba. Sirba torban qobboo jiraa qabu guutuu Muniir Shaafii dalagee fi akkaantii Muniir Shaafiirra maallaqaan an dabarsee ni beeka inninis. Tamaam yoo innaawaa ana tana hamtuu godhuu fedhe inni birriin dilliin dabarse san Muniir Shaafiirra akka dabarfame san maallaqa kiyya malee maallaqa isaati miti. Ka viidiyoo kilippii yema kana dalagallee ka akka dalagu godhe ana mataa isaati ni miti. Yoo jaartiin qabaanne yoo dhalaan cinaan jiraanne maal abbaa isaati kofoo isaa gurgureetti sirba san baasa kofoo isaa gurguree viidiyoo dalaga yoo namni tokko hin jiraanne. Yaa Hin jirtu. Yaa iftu waa meeqa Tamaam. saree khayr Waan rabbi akkanaa kan hunda ammallee ati isaaf Aadaa yaadu san jirta. dhiisi wallisaan biyya namaatiin hin tolu. Anaan mana namaa kana taa'ee dalagee keessaan baasaa deem gali ati biyya teessanitti hin taa'in ati sammuu yoom teessa sammuu yooma keessaan taa'anii miti deem gali lafaa fi lafee teessan irratti wallisi yeetiin asii ichi isa ergee inni danuusa wallaalee aadanuma kanatti nadhoo akka tiyyaa fuudhee irra bargaafachuu jira. Hoottu ni nyaatta. Anis du'eetiin bada malee tunna jala hin galtu. Khayri inshallah iftu teenya aarnati maal ni beekta ammallee numa deebi akkana deebifna akkana deebina waan isa keessa irraa hundaa'u keessaa gadi deebina. Laakiin Yaa wanti buleen. bara ammaa wanni naaf jiru aaraa fi miti aaruu miti daawwattoota. Gudii nuti kalee hojjenne san nuti dhiifama isin gaafachaati. Badii yoo nuti qabaanne badii teenya nu muraa daawwattoota isin jettaa walaa ka birraati walaa kiyyaa jalqabarraa birraan wasakaa birraan faradduu bultii gudeemaa taa'is jechaa jirtan wasakaa miti birraan faradduu miti birraan kana geenya bultii tija keessa buusu jiru. Koottuu gali itti saalaan jechaa ni jira birraa amma quxurii naqee bilbila bilbila yaafu birraan manguddoo hunda warra silaa yuutuubara irratti ol hin baane manguddoo gurguddoo Oromoo taafan qal'oo magaalaa tana keessa jira miilaan itti dhaqeeti aboo waan akkanaatu ijoollee tana hedduu jira onlaayinii irra wal baasanii akkana waliin jirani dubbiin isaanii talafarra dhabamtee onlaayinii irra waliin jirtu kottaa na dirmadhaa jeeniiti lakkoofsa isaa fidaa jeeni gurbaa guyyaa meeqa manguddoo birraa ammaa kana fidee manguddoo narraa harkattee manguddoo Oromoo galuu niin fadha. Manguddoo narraa harkattee isa lakkoofsa nu kana birraan lakkoofsa kanneen lakkoofsa birraan kaasu yaa Oromoo tamaam fattaalummaa gurbaa kana manguddoon gizee irratti dawwalan bilbila hin kaasu maaliif magaalaa tana keessa maas guutuu beeka manguddoo magaalaa tana keessa maaliif na barbaadanii dhimma kam na barbaadanii yoo inni karta qabaate akka Oromoon fannisee jala qabaatu beeka Oromoon magaalaa tana keessa ammaas saafran qalloo guutuun gurguddoon isaaniitis akkaanan badii namaa hin qabneef akkaanan minya namaa hin qabne jaartee Abrahaam na beekan. Sanii fi badiin taataan aannan muran jettuuf kiyyaan kun bilbila jalaan kaasu mana harmallaa galee harmallaa birataa jira. Dheengaddallee silaa mana faaxee jiraate ni basha kadura basheessinu isa Silaachi jiraate isa dhiifnu ture isa qabneetuma hiinee as finna ture nuti hiinee mana isaatti galchina. Hundan kaasu nama jalaa gurbaan. Kanaatii daawwattootaa fi kan Kunoo miciyyoonis maashaa Allah. Ammoo akkami? Nagaan dhuftee? Jaalaan bitadheettee gabbaate. Akkami maal si godhan uummanni kun kalee akkami dheengadda akkami dhufasi guyyaa si fuudhan sana akkami si fuudhan? Abrahaam dhufee si fuudhe Abrahaam si fuudhe moo Faaxee si fuudhe? Faaxee Faaxee fi Abrahaam wajjiranii? Mee ilaala hordoftoota waliin dhufan numan jenne annumaa shakke dubbii sana waliin dhufanii Abrahaamii seenee.